Harka fuune har'ammoo review exercise unit 6 ilaallachaa maal tokkoffaansaa right true if the statement is correct and false otherwise. Dhugaa soba jedheedha waan biraan qabu. Amma jedha if a polygon is equiangular then it is equilateral. Kun dhugaan kun soba baay'ee soba kun. Maal jedhee polygoniin tokko qofni keessoo isaa yoo wal qixatee equilateral rogoonni isaallee wal qixa jedhe. Dhugaan soba kun soba. Rectangle furan rectangle akkana miti rectangle kun sagaltama garuu kanaaf kanatu wal qixa malee kunii fi kun wal qixa miti argitanii rogoota fuullee qofaatu wal qixa rogoota fuullee wal qixa kanaaf kanatu fuullee walitti miti akkasumas kanaaf kanatu fuullee walitti malee warri kaan arfan isaanii wal qixa miti so amma qofni keessoo isaa wal qixa argitanii 90 garuu rogoonni isaa wal qixa miti equilateral jedhu so kanaafuu polygoniin tokko qofa wal qixa qaba jechuun equilateral yookaan immoo rogoonni isaa wal qixa jechuu miti. Barra kan jiru equiangular hexagons are regular kunis soba waan beekuu qabdan regular jedhamuudhaaf tokkoffaa equiangular ta'uu qaba kana jechuun qofni isaa wal qixxaachuu qaba qofni keessoo isaa jechuudha. Lammaffaa equilateral ta'uu qaba kana lamaan wal faana dhugoomsu taanaan kana dhugoomsu taanaan soba ta'a jechuudha. Wabiin qabnu equilateral angle hexagonii regular ta'uusaa wabiin qabu hin ta'u argitanii kanaafuu regular ta'uudhaaf lamaan kana guutuu qaba. Amma rombasii yoo fudhattanii rogoonni isaa wal qixa equilateral garuu maal miti regular miti maaliif qofoonni keessoo isaa wal qixa miti hundi isaanii. Kanaafuu equiangular hexagons are regular kan jedhu false kanaan dagatina yoom kana equiangular sababa ta'e regular ta'uu hin danda'u jechuudha. Regular ta'uudhaaf tokkoffaa equiangular ta'uu qaba lammaffaa equilateral ta'uu qaba. Equilateral hin jiru taanaan wabii hin qabnu regular ta'uu fi ta'uu dhiisuu isaatiif kanaafuu false dhabuun. All symmetric planes are polygons jedha kun false dha baay'ee false argitanii symmetric kan ta'e kamiyyuu maalidha polygonidha jedha soba amma fakkeenyaaf kana fudhadhaa emmi kan argitanii kun maal qubeedha miti emmi kana qubeedha emmi kana bakka lamatti tunkute symmetricidha kun kanarra noolu dhufe ni oola itu dachaasna jecha kun kanarra noolu ni oola kun immoo kanarra oola symmetricidha emmiin kun garuu polygonidha emmiin polygonii miti argitanii emmiin kun polygonii ta'uudhaaf kun maal ta'uu qaba wal qabachuu qaba kunii fi kun wal qabachuu qaba garuu bakka duwwaadha kun polygonii ta'uu hin danda'u. Kanaafuu all symmetric polygonii miti. If a polygon is inscribed in a circle then the polygon is regular argitanii polygoniin tokko sarkilii keessatti yookaan geengoodhaan yoo marfame polygoniin sun regularidha jedha kun soba moo dhugaadha soba kunis maaliif amma argitanii kana yoo maala jedhu kana geengoo jedhu okay argitanii amma kun right angle triangle ta'uu danda'a right angle triangle regular miti garuu maaliin marfameera geengoodhaan marfamee jira argitanii geengoodhaan marfamee jira kanaafuu right angle triangle geengoodhaan ni marfama which means regular miti right angle triangle polygon ta'e regular miti. Kanaafuu if polygon is inscribed yoo polygoniin tokko geengoodhaan marfame dirqama maal ta'uu qaba regular ta'uu qaba kanaafuu soba. Okay maal jedha fixing the radius of a polygon argitanii radiusiin isaa tokko yoo ta'e amma fakkeenyaaf geengichi wal qixaa ta'u jedhu geengoo wal qixaa fudhata radius of a polygon is inscribed in a circle polygonii adda addaa sarkiliidhaan marfaman haa qaban garuu radiusiin isaanii tokko kan ta'e jechuudha. Radiusiin isaanii wal qixa kan ta'e jechuudha fixed kan ta'e kan hin jijjiiramne jechuudha. Maaliin marfamanii sarkiliidhaan marfaman increasing the number of sides of a regular polygon argitanii maal yoo dabalte roga isaa yoo baay'isaa deemu rog 3 rog 4 rog 5 rog 6 7 8 yoo godhaa deemnee jedhe rogni isaa akka baay'ataa deemu ni jedhe increase the length of the apothem akkasumas leengiziin appotamii dabalaa deemaa jedhe number of sides baay'inni rogaa yeroo dabalaa deemu
leengiziin yookaan dheerinni appootamii immoo dabalaa deema jedhe. Kun dhugaa moo soba? Dhugaadha kun. Dhugaadha. Amma fakkeenyaaf kun rog-sadee haa ta'u. Rog-sadee haa ta'u kun rog-sadee kulaateraalii haa jennu. Argitanii eessadha? Seentariin isaa kanaa jennu. Argitanii? Appootamiin seentarii irraa ka'ee gara maaliitti? Saayidiitti miti yeroo gaatti. Argitanii? Kun rog-sadeedha. Okay. Rog-meeqee fudhannu immoo? Kana fudhannu. Kana sorry. Isinitti agarsiisuu fidaa kana. Okay. Argitanii kun rog-baay'eedha. Rog-baay'eedha. Seentariin isaa immoo asawaa ta'uu wajjin. Kun geengoon kun wal qixa. Raadiyeesiin isaa wal qixa jechuudha. Raadiyeesiin isaa wal qixa. So kana laala. Amma bakka duwwaa kanaa fi bakka duwwaa kana laala. Bakka duwwaan kun kan isheen hanqattee, kan isheen dhiphattee fi kan isheen akkas dhiphattee fi sababa rogoonni kun baay'ataniif. Sababa rogoonni kun baay'atan. Amma kun rog-sadeedha, kun rog-baay'eedha. Argitanii? Kana jechuun appootamiin gara maalitti dhiyaataa? Gara raadiyeesiitti dhiyaataa jechaadha. Argitanii? Ituu dabalaa deebine gara kanaatti dhiyaataa deema. Gara maalitti? Gara raadiyeesiitti dhiyaataa deema jechaadha. Gara raadiyeesiitti dhiyaataa deema jechaadha. Akka baay'ina rogaa yeroo dabalaa deemnu dheerinni appootamii gara raadiyeesiitti siqaa deema. Kanaan dagatinaa gara raadiyeesiitti siqaa deema. Kunam baay'ee bakka duwwaa jira argitanii? Laafee kana jechaadha. Kanammoo argaa kottaa ilaalaa. Kun dheerina appootamiidha. Geen kun wal qixa. Kana jechuun raadiyeesiin isaa wal qixa. Raadiyeesiin isaa fiksidiidha. Raadiyeesiin isaa asii ka'ee hangasiitti argitanii? Kan kanaas asii ka'ee hangasiitti. Wal qixa raadiyeesiin rakkina hin qabu. Kan appootamiidha amma kan jedhaaru. Yeroo baay'inni rogaa dabalaa deemu dheerinni appootamiis dabalaa deema. Kanaan dagatinaa yeroo hundumaa. Faarra keenya jirra maal jedhaa? If a regular polygon of n sides. Argitanii? Regular polygoniin tokko rogni isaa n haa jennu jedhe. N haa jennu. Has every line of symmetry passing through a vertex then n is even. Kun soba dhugaa. Soba kun soba argitanii? Laayin symmetrii inni qabu yeroo hundumaa maal keessa darbade? Vertexii keessa darbade. Kun eenyudhaaf ta'a? Yeroo nniin oodii ta'uudhaaf ta'a. Argitanii amma kun maal? Square haa fudhadhu. Kun square dha jedhu. Symmetriin isaa akkasin darba. Argitanii? Vertex to vertex dha warri kun. Side to side illee darba. Argitanii? Side to side illee darba. Kanaafuu every line of symmetry passing through the vertex soba kun. Inni yeroo even ta'u every line of symmetry vertexii qofa keessan darba. Maal keessa illee ni darba? Side to side. Ituu kun odd teeratee maal ta'a kun true ta'a. Gaaffii lammaffaa maal jedha? Find the size of the angle marked by letter. Kanaafuu angilii yookaan qofa jijjiiramaa sanaa barbaadedha. X'dha san margitan X'dha. Maaltu nuu laatame? Exterior angle nuu laatame. Kun exterior angleedha. Kun exterior angleedha. Kun exterior angleedha. Kun exterior angleedha. Maal beekna immoo exterior angle akkamitti barbaadna? 360 degree over n dha. Kana jechuun sum of exterior angle meeqadha? 360. Sum of exterior angle. Exterior angle immoo akkamitti barbaadama? Kanatti barbaadama. Kanaafuu sum of jedhaara waan ta'eef kana ida'uu kana meeqa kenna? 360 degree kenna. So asirraa kan 125 degree ida'uu 150 degree ida'uu ida'uu 64 degree walqixa meeqa kenna? 360 degree kenna. Okay, 125 ida'uu 150 ida'uu 64 meeqa kenna? 339 degree kenna. Ida'uu walqixa 360 degree. Kanaafuu qofaatti hifachuudhaaf kan hir'isuu goone asii hir'isuu goone. So x is equal to 360 degree minus 339 degree. 360 irraa 339 hir'isnu meeqa ta'a? 21 degree ta'a jechuudha. Kanaafuu isheen kun meeqa taati? 21 degree taati jechuudha. Amma fedhee mee yaada. Biirra geenye jirra. Bii argitanii rogi meeqadha? 1 2 3 4 5 6. Inni keenya meeqadha? 6. Okay.
warri kun hundumti isaaniiyyuu interior angle. Okay, sum of interior angle inni akkamitti barbaadama? Inni -2 times 180 degree is equals to sum of interior angle. Kanaan dagatina sum of interior angle. So inni keenya meeqa? 6 risu 2. Dura ida'ama warra kanaa barbaachuun dirqama keenya. Argitani? Erga ida'ama isaa arganneeti jira kanatti kan deebinu. So 6 minus 2 times 180 degree. Kun meeqa ta'a? 4 times 180 degree is equals to kun meeqa ta'a? 720 degree ta'a. Kana jechuun kan ida'uu kana meeqa kenne? 720 kenne jechaadha. So 3x plus x afur meeqa qaba? 1 2 3 4 ida'uu 4 times 4x yookaan immoo 4 plus 4 ala 4 jechuu dandeessu. Is equals to meeqadha? 720 degree. Okay, kun meeqa ta'a? 4 plus 4 times 4 16 walqixa 20 x ta'a jechaadha. Afur miti afur baay'isuu 16 ta'a walqixa 720 degree irra 20. Okay, kun kanaan baddee x-in keenya akkam taate kun kanaan salphattee 72 irra lamaa jechuun beekachaadha. 36 degree taate jechaadha. Gatiin x kanaa 36 degree ta'e. Warra kana 36 baay'istanii argachuu dandeessu. Kanaafuu x-in keenya isheen kun 36 ta'a jechaadha. Okay, si irra geenya jirra. Argitanii p, q, r dha kan nuuf laatan. Qal'aanumatti p fi q argachuu dandeenya. Akkam goone amma argitanii kan straight line dha waan ta'eef kana jechuun q plus 68 degree is equals to 180 degree. Kun 180 degree ta'a. Exterior angle plus interior angle meeqa ta'a? 180 degree. So q is equals to 180 degree minus 68 jenna. Argitanii q'n keenya meeqa ta'a jechaadha? 12 degree ta'a jechaadha. Q keenya arganneera. P keenyas akkasumatti arganna. P plus 81 degree is equals to 180 degree. Sinitti meera. So P is equals to 180 degree minus 81. Exterior angle plus interior angle 180 degree. Kan dagatinaa yoo taanaan. So kun maal ta'a? P is equals to 80 irrisuu 81 degree ta'e jechaadha. Kanaafuu P arganneerra, Q arganneerra. Amma gaan kun meeqa ta'e? Kun P meeqa ta'e? 99 degree. Q no 12 degree. Amma gaa kan argachuu dandeenya. Akkam goone kana iddoo kana interior sum of interior angle waan ta'eef. So roga meeqa qaba kun? 1 2 3 4 5 So sum of interior angle barbaadachuu dandeenya. Sum of interior angle akkamitti barbaadama jenne? Inni -2 times 180 degree mitir. So sum of interior angle kan iddoo kana jechuun P plus Q plus R plus 110 plus 65 degree is equals to inni keenya meeqa dha jenna? 5 miti. So 5 irrisuu 2 baay'isuu 180. Kun meeqa ta'a? 3 baay'isuu 180. Okay, P qabna miti. P keenya meeqa? 99 degree. Ida'uu Q arganneera meeqa? 112 degree miti. Ida'uu 110 degree. Ida'uu 65 degree. Ida'uu R hin qabnu gaafa. So 99 ida'uu 112. Ida'uu 110. Ida'uu 65 meeqa ta'a? 386 degree. Ida'uu R walqixa. 3 baay'isuu 180 ammoo meeqa ta'a? 540 degree mitire. Okay, is equals to jen R gune minus 386 degree gone.
kun meeqadha? Dhiifama kun 65 otoo hin taane 165 dhiifama. 100 irraa hir'isne jechaadha. Asitti 165 godha. Kanas 165 godha. Kanaafuu kun meeqa ta'a jechaadha? 100 hanqisne waan ta'eef 486. Okay, kunis 486. So 540 hir'isuu 486 meeqa ta'a? 54 digirii ta'a jechaadha. Kanaafuu isheen kun 54 digirii taati. Kana dhiifama dogoggoleen 65 godhe. Kitaabarraa gaafa ilaalu 165 jedhe. Sadaffaa irra geenyee jirra. Maal jedha? Find the number of sides of a regular polygon. If each exterior angle is equal to 1, it is adjacent interior angle. 2, twice it is adjacent interior angle. Maal jedhe? Baay'ina rogoota regular polygonii each exterior angle isaa yookaan tokkoon kofoota alaa isaa tokkoffaa interior angle yookaan immoo kofa keessoo cina isaa wajjin wal qixa yoo ta'e, lammaffaa twice it is adjacent interior angle. Kana jechuun dachaa interior angle yookaan kofa keessoo cina isaa jiru yoo ta'e number of sides isaa meeqa ta'a? Kanaafuu I irraa jalqabu. I maal jedhee tokkoffaa waan beekuu qabnu each exterior angle is equals to interior angle asirratti. Interior angle fi exterior angle wal qixa jedha. Okay, akkamitti barbaanna exterior angle akkamitti barbaanna? Wal qixa 360 digirii irra innidha. Kan hin dagatinaa. Okay, interior angle immoo akkamitti barbaanna? Each interior angle jecha n minus 2 times 180 degree over n. Kun h exterior angle, h interior angle. So exterior angle akkamitti barbaadama? 360 degree irra naan wal qixa jechaadha. Interior angle akkamitti barbaadama? n minus 2 times 180 degree over n. Maaliif wal qixa goone? It is adjacent interior angle jedhaa waan ta'eef. Exterior angle fi interior angle sun wal qixa waan ta'eef inni barbaaduuf deemna. Okay, kanarraa kanaan salphisuu hin dandeenyu. Kun tokko ta'a, kun immoo meeqa ta'a? 2 ta'a. Subatti cabsa. Kun kanaan hin badu ni bada miti, kun kanaan bada. So maal ta'a? 2 is equals to n minus 2 qofaa tafe. Kun baddeetti badde. So kanachi dabarsaa n plus 2 plus 2 is equals to n. Okay, n is equals to meeqa ta'a? 4 ta'a jechaadha. Amma maal jedha? Exterior angle exterior lammaffaa kan jiru exterior angle twice jechuun lama baay'isuu interior angle. So formula kana fudhanna ammas. Maal goona? 360 degree irra naan wal qixa jenna. 2 jedhe waan ta'eef 2 times interior angle akkamitti barbaanna jenne? n minus 2 times 180 degree over n jenna. So kun tokko taati kanaan, kun meeqa ta'a? 2 ta'a miti, kun kanaan bade. Lamaa isheen kun ishee kana balleessitu ni balleessiti. Asitti meeqa tafe? Tokko tafe. Isin kiriis cross gootanii hojjechuu dandeessu. So asitti maal tafe? n minus 2 qofaa tafe miti, kun badeera. So kanas dabarsaa 1 plus 2 is equals to n. 1 plus 2 3 is equals to n. Kanaafuu inni keenya 3 ta'a 4 ta'a. Yeroo wal qixa ta'u 4 ta'a. Yeroo exterior angle twice each interior angle ta'u immoo inni keenya meeqa ta'a? 3 ta'a. Kan akka teoriitti fudhachuu dandeessu. Qormaatarra dhufuu danda'a. Dhugaa saba keessachaa. Kan dagatina. Arfaffaa irra geenye jirra. Arfaffaan maal jedha? Is it possible to construct a polygon whose sum of its interior angle is 26 right angles jedha. Maal jechuudha? Polygonii edaamni kofa keessoo isaa 26 kofa sirrii ta'e. Kofa sirrii jechuun maal jechaadha? 90 degree jechaadha. Waan biraan qabu. Right angles jechuun 90 degree jechaadha. So 90 degree kan ta'e jechuun kada jechuun 26 baay'isuu 90 degree jechaadha. Waan biraan qabu. If yes, find the number of sides of a polygon. Kan jechuun
baay'ina roga isaa barbaadedha kan jedhamne. Okay, baay'inni roga kan beeknu pooliyoonii jedhamuudhaa fi meeqarraa jalqabuu qaba? 3 irraa jalqabuu qaba. 3, 4, 5, 6 jedhamatti fufuu qaba. So 3 irraa jalqabee naachuraan nambarii yoo ta'e inni keenya maal ta'a jechaadha? Pooligoonii ta'uu danda'a jechaadha. Yoo garuu 3.5 yookaan immoo firaakshinii deesimaal yoo taate pooligoonii uumuu hin dandeenyu jenna jechaadha. Ammas ni galeera deema yaada. So inni keenya dirqama naachuraan nambarii ta'uu qaba. Okay, jalqaba irratti maal goona? 26 baay'isuu 90 maal ta'a? Sum of interior angle ta'a. Sum of interior angles ta'a. 26 baay'isuu 90 meeqa? 2340 ta'a jechaadha. Sum of interior angle yookaan edaamni qofa keessoo pooligoonii sanaa jechaadha. Okay, edaamni qofa keessa immoo akkamitti argama? N minus 2 times 180 degreedhaan barbaanna edaama qofa keessoo. Wal qixa meeqa ta'e? 2340. Argitanii? Maal argachuudhaaf kan foormulaa kana fayyadamne inni yookaan number of side barbaaduuf. Okay, ergasii booda kana maal gochuu dandeenya? 180 degree inni gochuu dandeenya kana baay'isuu kana ammoo maal ta'a? Minus 360 degree is equals to 2340 ta'a jechaadha. Okay, 180 degree kanachi dabarsa. 2340 maal taati darbiti eda'u 360 degree. Okay, kun inni qaba daraafatina. Okay, 180 degree n is equals to meeqa ta'a kuni? 2700 ta'a. Over 180 degree over 180 degree. Kun kanaan salphattee inni keenya meeqa ta'a? 2700 heeruu 180 meeqa ta'a? 15 ta'a jechaadha. Argitanii inni keenya naachuraan nambaree ta'eera. So itoo amma 15 tuqaa wayi waan akkasii ta'eera ta'e uumuu hin dandeenyu jechaadha. Kanaafuu yes we can construct jenna. Yes we can jenna. Construct gochuu dandeenya pooligoonii isaa. If yes jedhe find the number of sides. Kanaafuu number of sides keenya meeqadha? 15. Number of sides 15 yes we can construct jenna jechaadha. Shanaffaan immoo maal jedha? One of the interior angles of a polygon is 100 degree. Qofni keessoo pooligoonii tokko meeqadha? 100 degree haa ta'u jedha. Each of the other angles warreen kan biraa immoo tokko isaanii meeqadha? 110 yoo ta'an jechaadha. Warreen hafan tokkoon isaa 100 ta'e. Warreen hafan immoo 110 yoo ta'anii find the number of sides of the polygon. Amma baay'ina rogaa barbaadedha. Inni barbaadedha. Okay, waan beekuu qabnu asirratti fakkeenyaaf 20 fudhadhu. Inni keenya 20 haa jedhu. Fakkeenyaaf 20 haa jedhu. Okay, 19 isaanii meeqadha? 110 yoo ta'e tokkoon isaa immoo meeqa ta'a? 100 taa'edha. Argitanii tokkoon isaa 100. 19 isaanii warreen hafan immoo 100 ta'a akkasitti. Amma fakkeenyaaf ituun 18 fudhadhee samba fakkeenyaaf inni 18 yoo jedhee 17 isaanii 110 kennu tokkoon isaa immoo 100 kenna jechaadha. Lakkoofsa kamiyyuu fudhadhaa. Okay, kana jechuun maal jechaadha? 20 irrisuu tokko jechaadha. Asiyoo 18 irrisuu tokko ta'a. Miti 18 irrisuu tokko meeqa kenna? 17 kenna. Asiyoo 20 irrisuu tokko 19 kana kenna. So inni keenya inni minus 1 ta'a jechaadha. Hin beeknu waan ta'eef lakkoofsa sana hin beeknu. So inni minus 1 goona. Maaliif inni minus 1 goona? Tokkoon isaa 100 yoo ta'e warreen hafan immoo inni minus 1 ta'a. Qofoonni warreen hafan jechaadha. Akka kanaatti. Amma sirraa 20 miti walii gallisa 20 yoo ta'e inni tokkoon isaa 100 yoo ta'e 19 isaanii 110 ta'u jechaadha. So inni keenya 20 yoo ta'e isheen kun meeqa taate jechaadha? Isheen warreen kun inni minus 1 ta'u akka kanatti jechaadha. So inni minus 1 kun baay'ina warreen kanaa ibsa. Warreen 110 qaban jechaadha. Qofoorra 110 ta'an sana. So maalidha? 100 plus jenna. Inni baay'inni warreen kanaa immoo meeqadha jenne? Inni minus 1. Inni minus 1 times 110. Argitanii qofa keessoo idaama qofa keessoo barbaada. Idaamni qofa keessoo formulaan isaa kam ture? N minus 2 times 180 degree. Miti
Kuni ida'ama qofa keessoo pooligoonii sanaati. Ida'ama qofa keessoo pooligoonii immoo akkamitti barbaanna? Akkanatti barbaanna. Amma ifa isinii malee mayyaada. Ergasii booda 100 digirii ida'uu kana kanaan yeroo baay'isnu n 110 n minus 110 digirii ta'a. Walqixa kanaa maal ta'a? 180 digirii n minus 360 digirii ta'a. Mitire? Okay. Ergasii booda warri wal fakkaatan kan kun kanarraa hir'achuu hin danda'a. 110 digirii n enna kana kanarraa yeroo hir'isnu maal ta'a? Negatiiva 10 digirii ta'a. Walqixa 180 digirii minus 360 digirii ta'a. Warri wal fakkaatu walitti dabarsuu dandeenya gaama. Sorry, kun inni qabdi. Kanas dabarsannu moo kanachi dabarfannu? Okay, kanas dabarfannu. Minus 100 minus 10 plus 360 agoonu kana walqixa 180 digirii kana mucha dabarsa. Hir'isuu 110 inni ta'a. Kun inni qabdi. Kun meeqa ta'a? 350 digirii ta'a. Okay, 110 180 hir'isuu 110 meeqa ta'a? 70 ta'a. Gitanii 70 inni kan daggataan jira maal akka ta'een beeku over 70 over 70. Kun kanaan salphaatti miti. Kun kanaan salphaatti 35 irra 7 jechuun meeqa jechaadha? 5 jecha. So inni keenya meeqa ta'e? 5 ta'e jechaadha. Argitanii? So find the number of the polygon. Inni keenya meeqa ta'a? 5 ta'a jechaadha. Jaffaarra keenya jira. Jaffaan maal jedha? The interior angles of a polygon are in the ratio. Argitanii? Qofa keessoo polygonii ilaateera bifa ratiotiin 2 3 5 9 11. Find the measure of each angle. Tokko isaanii immoo nu gaafate. Tokko isaanii meeqa dha? Kun ratioodhaan. Garuu meejarii tokko isaanii immoo meeqa dha nu gaafate. Is the polygon convex or concave? Why? Argitanii? Amma polygonii sun convex dha concave dha jechuudhaa fi tokko maalii beekuu qabna? Each angle interior angle beekuun dirqama kee. Amma kun dhugummaa isaaniif soma fakkeenyaa fi lama ratio 3 jechuun meeqa jechaadha? 2/3 jechaadha miti? 2/3 kana lakkoofsa baay'eetu kennuu danda'ama. Fakkeenyaaf 20 irra 30 yoo jedhame fakkeenyaaf 2/3 kennu hin kennu. So wanti suni 20 ta'uu danda'a. Qofti sun 20 ta'uu danda'a, 30 ta'uu danda'a, 2 ta'uu danda'a, 3 ta'uu danda'a. Akkasumas amma fakkeenyaaf 40 irra 60 yoo jedhes 2/3 kenna. So really miti kun. So kana baay'ataa wayitiin baay'isuu qabna kan argitanii. Kana baay'ataa wayitiin baay'ataa wal fakkaataa ta'een baay'isuu qabna. Lamaan baay'isna taanaan hunduma isaa lamaan baay'isuu qabna. Walakka fakkaatuuf. Baay'ataan ta'e tokko irra ta'eera waan ta'eef ratio jechuun salphatee kana ta'e argitanii. Hundumti isaanii salphataniiti. So isa salphate sanaa lakkoofsa wal fakkaataa ta'een salphatu immoo lamaan salphatan taanaan hundumti isaanii lamaan salphatu. Sadeen salphatan taanaan hundumti isaanii sadeen salphatu. Argitanii sadeen salphatanii akka caccabanii akkas dhufu. Ituun caccabeen dura ituun salphatiin dura lakkoofsa jira. Lakkoofsa turan argachuun dirqama. Argitanii 30 yoo ta'e 30 40 ta'e akkas jecha. So baay'ataa sanaa isa meeqa yaa jennu yookaan immoo A jechuu dandeenya. So ratio inni kun maal ta'a? 2A2 3A2 5A2 9A2 11A ta'a. Maaliif yoo irraa salphisne tokkuma ta'a argitanii 2A over 3A. A kanaan baddee 2 over 3 akkanaan qabu. So lakkoofsa wal fakkaataatiin haa baay'isnu. Amma gaa maal ta'uu danda'a? Walitti ida'uu dandeenya gaama kana. Maal goone 2A plus 3A kun qofa keessoo waan ta'anii fi qofa keessoo yeroo walitti ida'an immoo tootaalii arganna waan ta'eef qofa keessoo walitti ida'an. Ida'uu 5A ida'uu 9A ida'uu 11A walqixaa akkamitti barbaadna jenne inni minus 2 times 180 degree. Ida'ama qofa keessoo akkasitti barbaadna. Okay, inni keenya meeqa? 1 2 3 4 5. Argitanii inni keenya 5. Qofa 5 qaba waan ta'eef 5. So kana maal goona? 5 minus 2 goona times 180 degree
is equals to sadii da'uu lama da'uu sadii shan kudhan sagal meeqa ta'a kuni soddoma ta'a. So soddoma ta'e jechaadha walqixa shan hir'isuu lamaa meeqa sadii baay'isuu dhibbaaf 80 argitanii kun meeqa ta'a 540 ta'a. So soddoma walqixa 540 over 30 kun kanaan salphatte keenya meeqa ta'e jechaadha 540 irra soddoma meeqa ta'a 18 digrii ta'a jechaadha. Erga arganne tokkoon tokko qofa sana argachuu dandeenya. Lama baay'isuu 18 meeqa ta'a? Lama baay'isuu 18 meeqa ta'a? 36 digrii. Kanaaf isheen kun 36. Okay, inni itti aanu 3 baay'isuu dha miti. 3 baay'isuu jechuun 3 baay'isuu 18 digrii meeqa ta'a? 54 digrii ta'a. Okay, inni itti aanu 5 jechuun 5 baay'isuu 18 meeqa ta'a? 90 digrii. Okay. Inni itti aanu 9 baay'isuu kana jechuun 9 baay'isuu 18 digrii meeqa ta'a? Almost 162 digrii ta'a. Okay. Inni dhuma 11 walqixa maal ta'a? 11 baay'isuu 18 digrii walqixa meeqa ta'a? 198 argitanii? So qofni keessoo sun 36 54 90 62 90 ta'e. Maal beekna gaa convex amma argitanii each find the measure of each angle warreen kan jechaadha. So meeqa ta'e? 36 digrii koomaa 54 digrii koomaa 90 digrii koomaa 162 digrii koomaa 198 digrii kana ta'e each angle. Okay, if the polygon convex or concave argitanii concave and convex jechuudhaa fi maaratti hundoofna qofni keessoo tokko yoo digrii 180 ol ta'e polygooniin sun maal jenne? Concave jenne. Yoo hundumti isaanii immoo 180 gadi ta'e 180 gadi ta'e maal jenne? Convexidha jenne. Amma argitanii kana laala 198 argitanii 198 kuni 180 oli. So maal ta'a jechaadha? Concave ta'a jechaadha polygooniin sun. So the polygon is concave. Concave because one of it is interior angle is 198. Torbaffaa geenye jira maal jedha? Each side of a regular hexagon is 10 units long. Argitanii saayidiin ulaateera. Saayidiin meeqa nuu kenne? 10 unitii. Eenyudha? Eenniin keenya meeqadha? Hexagon jedhaara. Meeqa jechaadha? 6. Argitanii dheerinni roga hexagonii tokko regular hexagonidha. 10 yoo ta'e hundi 6 isaanii 10 meejartu. What is the area of this hexagon? Amma area sadha kan gaafate. Argitanii area barbaachuudhaaf maal jenne yoo yaadatu ta'e area is equals to 1/2 apothem times perimeter jenne. Hin dagatinaa formulaa kan area. Apothemii akkamitti barbaanna? R cos A is equals to R cos theta 180 degree over n jenne. Bitir P immoo akkamitti barbaanna jenne? NS jenne. Argitanii NS. Kanaafuu P argachuun salphaadha. NS S qabna N qabna. So 6 times N keenya 6 dha times 10. P keenya meeqa ta'a? 60 units ta'a. P arganne. Amma maal argachuu dhagaa? A argachuun apotomii. Apotomii immoo A is equals to R cos 180 degree over N jenne. Akkam goonaree? A is equals to R keenya nu laatameera. Laatamne kanaafuu R jalqaba barbaachachuun dirqama. Akkamitti barbaanna R? 2 S is equals to formula value benna S is equals to 2 R sin of 180 degree over N beekna. S qabna waan ta'eef jechaadha. S irraa derive godhachuu dandeenya. S keenya meeqadha? 10 is equals to 2 times R sin of 180 degree over N keenya meeqadha? 6. Miti
is equals to 10 2r sin of 180 rujaa meeqadha 30 degree sin of 30 meeqadha 2r dirqama beekun sin of 30 tokkorra lama argitani so kun kanaan badde r'n keenya meeqa ta'e jechaadha 10 ta'e jechaadha r'n keenya 10 units ta'e karaan dagatina okay ergasii booda amma apootamii barbaaduun nuun cinqochaadha apootamiin akkam jenne r cos 180 degree over n jen ergasii booda apootam is equals to r'n keenya meeqa 10 times cos of 180 degree over n keenya meeqa 6 a is equals to 10 times cos of 180 6 meeqadha cos of 30 a is equals to 10 times cos of 30 meeqadha root 3 over 2 miti apootam is equals to kun kanaan 5 kanaan 1 so 5 root 3 ta'e jechaadha apootamii ergasii booda erga apootamii barbaanne area argachuun amma nuun cinqugaa 1 over 2 apootam times perimeter a is equals to 1 over 2 apootamii keenya meeqadha 5 root 3 miti times perimeter keenya meeqadha 60 bitani a is equals to kun lama meeqa 30 kanaan baddecha 5 baay'isuu 30 meeqadha 50 root 3 jira kanaafuu unit square ta'a bitani 50 root 3 unit square ta'a jechaadha area isaa kanaafuu maal jirti deebiin keenya caarra jirti jechaadha okay saddeettaffaa irra geenyerra maal jedha the area of a regular hexagon is 96 root 3 centimeter square argitani bal'inni yookaan eriyaan regular hexagon rog jh jedhe hexagon jechuun 96 root 3 centimeter square what is its perimeter amma kan gaafatamne naannawaan isaa meeqadha filannoo nuula kenne jira hojjenne bira hageen maal beekna kanaan dura area akkamitti arganna is equals to 1 over 2 apootam times perimeter argitani okay area is equals to 1 over 2 times apootamii akkamitti arganna jenne r cos 180 degree over n ture kan dagatina perimeter times 2n r sin 180 degree over n ida formula sa area nuulaate meeqa nuulaate 96 root 3 bakka saabuus 96 root 3 nuulaate argitani is equals to 1 over 2 times r hin qabu ergasii booda cos 180 degree over n keenya meeqa rog j hexagon jedhaara waan ta'eef 6 over 6 times 2 n keenya meeqa si 6 baay'isuu r nuulaatan sin 180 degree over 6 in keenya jedhaa waan ta'eef so kun maal ta'a 96 root 3 is equals to 1 over 2 times r as jirti maal ta'a kanaafuu r square jen intiri akkan dogoggorre boodatti times cos 180 hiruu jaamee qada 30 degree ta'a cosii 30 degree baay'isuu lama baay'isuu jaamee qada 12 baay'isuu r as finneerra lammatan barreessinu sin of meeqa ta'a gaafa 180 hiruu jaamee qada sin of 30 degree amma xumuraa jirra ergasii booda 96 root 3 is equals to kan waliin badu jira meedhuma irratti waliin haa balleessinu tokkorra lama baay'isuu r square baay'isuu cosiin 30 degree meeqadha root 3 over 2 dha kanaan dagatinaa isiniin jedheera yoomuu times 12 times sin of 30 degree no 1 over 2 ergasii booda 96 root 3 is equals to kan waliin badu jiraannaan waliin haa balleessinu kun lamaan meeqadha 6 lamaan meeqadha kun 3 argitanii mitiir yaa so maal ta'e r square over 2 jirti as miti times 3 jirti times root 3 ni safteetti so times 3 times root 3 ta'e okay kan akkasaa godhannu 96 root 3 kana confuse akkasin hin goone kun hin banne
kun hin banne warri kaan sasalphatanii kun 3 haftee ittasi 6 lama cabee 3 itti hafeesitti is equals to sirreeffannee barreessinume 3 r square root 3 hajan over 2 argitanii root 3 kun root 3 kanaan banti r square qofaatti bifachuudhaaf 2 over 3 dhaan baay'isnu kanas 2 over 3 dhaan baay'isnu argitanii kun kanaa salphatte maal tafe asitti r square tafe mitir kun 3 meeqadha 32 argitanii 96 32 asmoo lamatu jira lama baay'is 32 3 32 lama baay'is 32 meeqa ta'a 64 under radical dalagasha kanas under radical dalagasha r keenya meeqa ta'a jechaadha 8 ta'a jechaadha kun r teeba kun meeqa teeba 8 ta'a teeba jechaadha so 8 centimeter ta'e maaltu r keenya amma maal argachuun hin cinqu perimeetrii argachuun hin cinqu formulaan perimeetrii akkamidha 2nr sin of 180 degree over n dha argitanii bakka isaa buusuudha p is equals to 2 times n keenya meeqadha 6 times r keenya meeqadha 8 times sin of 180 degree over 6 argitanii p is equals to lama baay'isuu 6 meeqadha 12 baay'isuu 8 meeqa 96 baay'isuu sin of meeqa ta'a kuni sin of 30 degree p is equals to 96 baay'isuu sin of 30 meeqadha 1/2 okay 96 baay'isuu 1/2 meeqadha 48 centimeter ta'a jechaadha kanaafuu deebiin keenya maal ta'a a ta'a jechaadha okay saglaffaa argeenyarra maal jedha which one of the following statement is correct about regular octagon why regular octagon kan sirrii ta'e kamidha octagon jechuun meeqa jechaadha roog 8 jechaadha kan andagatina maal jedheen from one vertex we can draw 4 diagonals only kun soba moo dhugaadha soba kun fakkeenyaaf kun roog 8 yaa jennu kun regular yaa jennu regular fakkaachuu dhiiseyyuu kanaaf fudhannu vertex kanarraa kaanee iski diagonal yaa'u kana ol qabsiisna ergasii booda kam ol qabachuu danda'a kana hojii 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 ol qabachuu danda'a kana caalaa deemuu hin dandeenyu diagonal meeqa humne 1 2 3 4 5 kitane from one vertex we can draw 4 diagonals one vertex tokkorraati meeqa uumuu dandeenya jechaadha 5 uumuu dandeenya argitanii not only 4 5 uumuu dandeenya afur qofa jedhee waan ta'eef kun sokata the sum of the measure of all of its interior angles is 1080 degree okay interior angle akkamitti barbaadama akkasitti barbaadama times 180 degree so inni keenya meeqa 8 irrisuu 2 baay'isuu 180 degree kun meeqa ta'a 6 baay'isuu 180 degree meeqa kenna 180 degree kenna kanaafuu kun maal kun dhugaadha correct kan ta'edha waan ta'eef kana dhugaadha warri kan soqatoos akkasumatti beeknichaadha correct kan ta'e deebii barbaadedha waan ta'eef bidha deebiin garuu warra kana immoo check goon the sum of the measure of all of its central angle is 1080 degree kan beekuu qabdan the sum of all central angle 360 degree kan eenyuyyuu haa ta'u kan regular polygon kamiyyuu the sum of its central angle 360 akkasumas the sum of its exterior angle 360 kanaan dagatina central angle maal akka ta'e barattaniitu kanaan dura daanoo maal jedha the measure of each exterior angle is 135 each exterior jedha waan ta'eef each exterior angle akkamitti barbaada 360 over inni so 360 over inni 135 yoo kenne dhugaata yoo hin kennu ta'e sobata each exterior angle akkasitti barbaada waan ta'eef 360 degree over 8 kenna 45 degree so the measure of each exterior angle is 45 not 135 kun immoo meeqa ta'a 360 ture so deebiinsaa maal ta'a jechaadha baata jechaadha haaluma salphaa ta'een kudhanaffaa maal jedha which one of the following is not correct ammoo kan sirrii hin taane waa'ee maali
any side regular polygon iyyuu kamiyyuu haa ta'u jechaadha. Any side polygon rock sadis haa ta'u rock arfees haa ta'u. Okay, maal jedha? It has end lines of symmetry. Kun dhugaadha. Soba miti kun correctidha kun. Amma fakkeenyaaf rock sadii yoo ta'e symmetry meeqa qaba? 3 qaba. Yoo maal ta'e dhagaa regular polygon yoo ta'e regular polygon rock sadeen line of symmetry qaba. Rock arfeenoo line of symmetry 4 qaba. Regular polygon yoo ta'e kun dhugaadha. Nuti correct kan jedhe barbaadedha waan ta'eef biyya san fedhe dogoggore si barreesse jalqaba biyyin keenya kan. The measure of each interior angle is n minus 2 times 180 degree over n. Kun dhugamoo soba? Dhugaadha. Each interior angle akkamitti barbaanna? n minus 2 times 180 degree the sum of interior angle over n dha. Kun dhugaadha hundumaayyuu. Kanaafuu kun deebiin ta'u not correct waan jedheef. Okay, see maal jedha? The measure of each central angle and each exterior angle is 360 degree over n. Centimeter. Each yoo ta'e 360 degree over n dhaan barbaanna. Argitanii? Each central angle fi each exterior angle. Sum of each exterior angle fi each central angle 360. Central angle immoo maal? 360 degree over n. Saamiin isaanii 360. Ichi yoo ta'e garuu 360 irra n dhaan barbaanna. Kan central angles kan exterior angles kan dagatinaa. Kanaafuu kun dhugaadha waan ta'eef deebiin ta'uu hin danda'u. So deebiin keenya D'dha. Maal jedhaa? The sum of the measure of exterior angle is n times 360 degree. Argitanii? Maal asiniin jedha? The sum of each exterior angles is 360 degree dha malee n times 360 degree ta'u 360 degree. Sum of exterior angle. Ida'amni kofa ala angle isaa maal ta'a? 360 degree ta'a malee n times 360 degree ta'u. Kanaafuu diin keenya correct kan hin taane D ta'a jechaadha. Deebiin keenya D ta'a. 11ffaan maal jedha? If the measure of each exterior angle of a regular polygon is 40 degree. Argitanii? Tokkoon safara exterior angle kofa ala 40 degree dha. Argitanii? Kan regular polygon ta'e tokko. Then how many sides does this polygon have? Argitanii? Exterior angle nu laata. Each exterior angle is equal to 40 degree. Each dha kun. Each. Jasaamee miti. Each. So akkamitti barbaanna gahe? Each exterior angle 360 degree over n dhaan barbaanna. Formulaan isaa akkas. So kana jechuun kana hojii wal qixxeechaa 360 degree over n is equal to 40 degree. Argitanii? So criss cross baay'isuu dhagaa kana bakka kana buusuu. So 360 degree over 40 degree is equal to n ta'a. Kun kanaan bade. 36 afurii meeqa ta'a? 9. Kanaafuu inni keenya meeqa ta'e? 9. Biitaa jechaadha haaluma salphaa ta'e. 12ffaa ilaalaa maal jedha? The perimeter of a regular pentagon. Argitanii? Perimeterii yookaan naannawaa regular pentagonii inscribed in a circle. Circleidhaan marfame with radius 10 cm. Radius 10 cm ta'e equal to dash. Maal isa barbaadedha? Perimeterii isa barbaadedha. Kan inni regular pentagonii circleidhaan marfame. So maaltu nuu laatame? Arriin keenya 10 cm dha. Inni keenya maalidha? Pentagon jechuun meeqa jecha? 5. Amma bakka buusu. Perimeterii akkamitti barbaanna? P is equals to 2nr sin of 180 degree over n jenna. Argitanii? Use this jedhamoo nuu laateera. Argitanii? Trigonometry ratio. P is equals to 2 times n keenya meeqadha? 5 times r keenya meeqadha? 10 times sin of 180 degree over n keenya meeqadha? 5. P is equals to 2 times 5 10 times 10 100 maaltu nu joorse times sin of 180 degree over 5 jechuun meeqa jechaadha? 36 jechaadha. So sin of 36 degree. Okay, as kottaa P is equals to 100 times sin of 36 degree nu laateera si. Sin of 36 degree use sin of 36 cos nu laateera. So sin fudhanna nu. Sin of 36 meeqadha kan nu laatame? 0.59. Argitanii? P is equal dhibba baay'isu 0.59 meeqa ta'a? 59 ta'a. 59
centimeter taachad. So deebiin keenya D taachad arma salphateen. Maal jedhe kudha sadaffaan immoo is it possible to have a regular polygon with each of whose exterior angle is 50 degree? Argitanii regular polygon tokko exterior angle isaa 50 ta'e argachuu dandeenya jedhe. Ni dandeenyaaf hin dandeenyu keenya inni arganneet kan murteessuu dandeenya. Inni yoo natural number kenne ni dandeenya jenna. Inni yoo natural number miti ta'e tuqaa qaba taanaan hin dandeenyu. Tuqaa ta'uu hin danda'u waan ta'eef inni 3 4 rogoonni jechaadha. Rogni tuqaa ta'uu hin danda'u. Rogni yoomiyyuu taanaan lakkoofsa guutuu lakkoofsa lakkaawwitaa. Lakkoofsa lakkaawwitaa 3 4 5 6 jedhamatti dhufa malee 3 tuqaa 5 rogni jedhamu hin jiru. Kanaafuu roga irratti hundoofneeti. Rogni argannu sun iyyuu naachuraal ta'e ni danda'ama jenna. Ichi exterior angle immoo akkamitti barbaadna? 360 degree over n dha. Ichi exterior angle is equals to meeqa jedhe 50. Ichi exterior nu laatame immoo 50. So n isheen kun maal ta'uu qabdi isiniin jedhe gaa yeroo barbaadamtu? Natural number ta'uu qabdi. Decimal taanaan we can't. It is not possible jenna. So criss cross yaa baay'isu. 50 naan walqixa 360 degree over 50 kun kanaan salphatte inni keenya meeqa ta'a 360 hiruu 50 meeqa ta'a 7 tuqaa 2 ta'a. Argitanii 7 tuqaa 2 roga ta'uu hin danda'u. Kun maal deesimaalii waan ta'eef lakkoofsa lakkaa'ame miti. Kanaafuu rogni deesimaaliidhaan taa'uu waan hin dandeenyee fi regular polygon akkasii exterior angle kana qabu uumuu hin dandeenyu, construct gochuu hin dandeenyu, qabaachuu hin dandeenyu jechaadha. So it is not possible. The answer is it is not possible jennecha. It is not possible because the n is not natural number. Not natural number. N is not natural number. Natural number yoo ta'e malee kan argachuu hin dandeenyu. So it is not possible.